viidiyoo Sumayyaan yuutuubii Umaree kaalsiyaa xaabii irratti gadhiifamee maanuun hojjennee jettan jechuudha. Egaanis biiziin ta'e amma garuu isinii fidee dhufaan jira. Laayikii godhaa. Laayikii godhanii too simbiraan ga'een hin bulu jedheen halkan kana dubbii hamii kana isinii fidee dhufe jechuudha. Umar biratti waan ajaa'ibaa odeessan jechuudha. Waa'een imaan hin hafne, waa'een hawwii hin hafne, waa'een Saayidoo hin hafne, hawwii gara fuulduraa maal akka gochuu barbaaddu, imaanii dubartoota Saayidoo lamaan maal akka gochuu barbaaddu, Sumayyaanii Saayidootti yoo deebite immoo Saayidoo maal akka ishee godhu haasoftee jirti jechuudha. Tokko tokkoon isiniif himaa. Garuu viidiyoo kana laayikii godhaa. Laayikii istaniittu. Na sodaachuu istan jechuudha. Amma na sodaachuu diddaniittu. Sumayyaan imaanii fi hawwiinan daffa'aa jetteetti. Daffa'uun afaan Oromoodhaan gombisuudha. Imaanii fi hawwii yoon hin daffa'iin jette tokko. Saayidoo iddoo nama dhufetti yoon isan gashiin an Sumayyaa miti bara lakkoofsisna malee Saayidoo iddoon ani dhaqee bahe mana hidhaa yoon isan qammasiisiin jette. Achii booda maal jedhanii imaaniin kun egaa haayilaayitiidha tokko tokkoon isinitti hima. Umar maal jedhee Sumayyaa anaarra kanan si barbaadee fi waan tokkoo fi jedhe innis kan mana hidhaati si eegsisee eessuma keenyaa fi obboleettii keenyadha miti ennadheen jette. Kanaafuu ati mana hidhaatii baate jechuun humaa waan hundumaatiin baate jechuu miti. Hin baate jechuun waan baate jechuu miti. Saayidoon garuu siistee amiirisii waan isin dhiisu miti. Kanaafuu na dhaggeeffadhu jedheen ishii jette. Saayidiif ati hillikii wal qabattaniittu. Hillikii kana yoo dhiistee yoo araaramte yoo jennaan Sumayyaan maal jetti seetanii Saayidoo waan fidu tokkollee hin qabu. Waanuma fidu tokkollee hin qabu jette. Waan fidu hin qabu maayittaa kunoo waan baay'ee fideera miti ammas maatiidhuma keenyatu hidhaadhaa si baasisee jedheen Umar jennaan yoo barbaade ani isa fuuldura hin dhaabbadhu. Mana maatii keenyaa dhaqu warra keenyaa dhaqu. Maqaa abbaa koo yoo dhahe uummanni achi hundumtuun beekaa. Maqaa eessuma koo yoo waame maqaa obboleessa koo yoo waame hundumatu beekaa. Iddoo sana geessuu danda'u garuu jette. Garoon immoo sila hin beeku waan ta'eef yoonni achi dhaqee gaggaafate iyyuu nama haaraadha akka ta'e magaalarraa akka dhufe hin beeku waan ta'eef anis dursee nu miidhuudhaaf yookaas na miidhuudhaaf ijoollee koo hatuudhaaf dhufan jedha. Yeroo sana isaanillee waan isa agarsiisan miti akkanumatti jooree dhufaa jette. Argitanii waa ishiin xammamtu. Saayidoon ana dubartii na argatee oluma fuudhee mana hidhaa keessa hamma nagashuu yoo dhiira ta'e dhaqee ijoollee haa fiduu bakka. Ani kanan isaa dhaamaa jette. Argitanii akkatti ishiin xammamtee keessa. Alam isheen adiin sunis maayitti seetanii hantoonni adiin sunis anis akkasiin jedhe Saayidiin as teessee hammata nu caqaccaqxee nu fixxuu dhiira yoo taate maaliif dhaqxee ijoollee keen fidattu Gondarii jennaanii ani naannoo isaa hin beeku jedhe. Jennaan maayitti Sumayyaan hin beekaa. Ishii mana keessaa hin beekaa? Mana keenya hin beekuu. Naannoo mana keenyaa garuu hin beekaa. Maatii keenya maqaa abbaa koo eessuma koo maal yoo waame namni itti agarsiisa. Garuun immoo dursee ittan hima warra keenyattiin jettu seetani. Nama gaa takka jaarsummaatti bahu takka immoo hin arrabsu Saayidiin jechuudha. Achi maadhanii akkamillee yoo ta'e abbaa manaa keetii jennaan. Abbaa ijoollee keetiidha. Maaliif hillikii ittiin qabatta ati? Amma kana hundumaa achi immoo sakkiinaa moo sikkiinaan sunis waan isheen jettee jira. Hillikiin qabatiniiti ijoolleetti agarsiisettee ittiin natti fakkaata. Isa dubbachuun barbaadan isaan. Maayidhu waan isheen jettes jira waan ta'eef ati maaliif hamma kana hundumaa jabaattaa jedhennaan. Ani Saayidoo ijoollee koo argeera ta'eeti ana hidhaa keessaan baasu waan ta'eefidha jette. Amma immoo Saayidii baay'ee si jaallataa jedhan. Si jaallataa, si kabajaa. Baqa maalidha? Jaallachuun tokko afaqqaruu maal jedhama afaan Oromootiin. Saayid nan jaallatu jette. Saayid soobeetu akka hawwii fi imaan
Edaanni Sumayyaadha akka kana ta'a nama akkasii ture jedhanii akka inaafaniif. Saidoon akkas nama gaariidha, nama jaalala beeku, nama jaallatudha jedhanii akka isaan inaafaniifi jedhee Sumayyaadhaaf nama gaariidha inni akka isaan jedhanii jedhee yeroo hundumaa akkana isaan biratti jedha malee nan jaallatu jette. Surumayyuu nan jaallatu inni. Otoo namni dhaqee isaanitti deebi'ee iyyuu jette. Dhaqee Sa'iditti deebi'ee Sa'idii waan hin beekamne wayiitiin na waraaneetu baqa qoricha wayii jechuudha. Achi mana yaalas yeroo naqu hin argamu. Yoo mana quraanaas deeme seexanas ta'e na keessaa hin ba'u. Yoo natti qara'anis na keessaa hin ba'u. Yoo mana yaalaa dhaqes hin argamu. Akkanatti akka inni maamma'ee dhumuu fi waan ta'e na waraana Sa'idii jette. Yeree beessimaa. Sumayyaan garuu sharriima garaa ishee keessatti yaaddu namarra keessattu jechuudha. Maaliif beektu? Haati hattuun ilmoon amantuu jedhan. Ofiishisaa akkanan godha akkas godheen dhabamasa godhatu wayiiti jettee yaaddu Sa'idiin jette jechuudha. Inni akkas jetti. Kan biraa immoo ani otoo isaan jiranii akkamittiin isa biratti deebi'aa jennaan haa hiiku jedhan. Dubartoota sana yeroo hiiku mana isaatti deebisa. Ati immoo isatti araaramtaa. Mana keetti deebii inni jara lamaan haa hiikuu jedhan. Isaaniin immoo ganaanii qorichaan qotaaf jette eenyu Hawwii fi Imaan. Waan isaan nu godhanii jette Alam sun immoo Hawwii fi Imaan waan isaan nu godhanii Hawwii fi Imaan anaan hudhanii na qabanii yeroo darbe waan isaan natti hojjetanii jennaan. Dubartoonni sun silaayyuu keessattuu Hawwii jette. Keessattuu Hawwiin ere Imaaniyyuu nama danda'amtu miti jette Sumayyaa. Imaan isheen jedhan sun nama danda'amtu miti. Ani garuu yoo namni qoricha isaanii hin qonneette jara lamaaniif qoricha yoo ani hin qonneenna itti qonna malee anuu gubadheeratti Imaan immoo anuu gubadheeratti qonna hin qommorraaf malee jette. Yoo Imaaniif Hawwiin garuu of eeggachuu qabu. Gaaf tokko akka jara lamaa walitti hin ishiin akka ta'e dhaqxee jara qabdee jechuudha. Musiibaadha Sumayyaa jechuudha. Keessumaa Hawwiin akkatti isheen si jibbitu jedhe Umar sun jennaan. Isheen adiin sunuma seexana adiidha bar isheen. Isheen seexana adiidha bar jette. Naan dhumarratti jechuudha. Ijoollee jaarsa goonee jaarsoliidhaanii poolisii faamnaamni goonee ijoollee dhufee haa ilaaluu Sa'idoon jennaan. Lakkii ani hin barbaadu. Yoo waanan tokko ta'ee Sa'idootitti gaafatama jedhee ani toon seera hin qabsiifatini zim jedhee yoon ijoollee kana akkanumatti agarsiisuu jalqabee inni guyyaa tokko fudhatee dhoskeeyyuu hin agarre naan jechuu danda'a. Surumayyuu ijoollee kana ani hin agarree naan jechuu danda'a waan ta'eef ani hin barbaadu. Sa'idooni yookaan hidhamee bahuu qaba waan ta'e amma ni qammase mana hidhaa keessa seenee hidhamee bahee malee akkanatti anaaf inni walqixa hin taanu jechuudha. Jarri isaan kun takka jaarsummaatti bahu takka immoo gargaaranii Sa'idoo arrabsu. Wal makaa wayima haasa'an.